Hayyee, Sucuudii. Sacuudii moo Sucuudiidha? Sucuudii moo Sacuudiidha? Sirriin Sucuudiidha, Sucuudiidha sirriin. Egypt. Mashallah, Saud Arabiyaa miti, Saudii miti, Sucuud sirriin, sirriin Sucuud. Dubai, Dubai jechuulleen magaalaa takka malee biyya guutuu miti, maqaa ittiin Imaaraat jedhamti. Imaaraat jechuun ganda magaalaa gargaraa walitti wayita qabamtu imaara, imaaratu Dubai, imaaratu Shaariqa, imaaratu Al-Ain jedhanii akkasitti qoodamee egasii walitti Imaaraat jedhamti baay'een isii jechuu. Eshi Faransii. Ergasii biyyi walitti Imaaraat jedhamti. Dubai jechuun immoo magaalaa takka ni beektan. Eshi Baale irraallee namni hin jira jechuu. Finfinne, Liibiyaa, Su'uud, Israa'iil. Aha. Ammaar dhuguma Israa'el jirta moo? Mee Ammaar dhuguma Israa'el jirta? Turkiya. Nuure shukran jazakallahu khayran. Harar. Shukran barakallahu fikum. Eenyu inni Israa'el jira jedhe sun mee? Ijipti. Qatar. Masha Allah. Waan nama ajaa'ibu Muzaamiyaa. Muzaamiyaan naannoma Riyaad taarikattis seenattis guddoo. Iraaq, Caaltuun Iraaqiin jirti. Ajiib wallah. Ambo, Ambo jirta dhuguma biyya dhiiraa jirta. Jimma Abbaa Jifaar, mashallah, ilmaan sanyii mootii. Harar. Kuwait. Amma ani kana lakkaa'uu hin oolu, lakkaa'aa ooluu hin danda'u. Nama ajaa'iba wanni an gaafadheefi addunyaa tanarra ani Su'uudii qofatu na hordofaa jedhee ture reef, garuu dubbii kee na harkaa daara gootan. Ardii tan hundarraa na hordoftanii haga argetti Ameerikaan hin jira. Awustiraaliyaa gammaan agarre, garuu warri Awustiraaliyaa hin agarre, warri Eeshiyaa fi Raashiyaa fi giddugala Sharqal Awsaxii fi Afrikaa keessa biyyoota adda addaan jira. Haga ammaatti dachee shan addunyaa keessa, ardii shan, namni ardii shanii nan mul'atee jira. Ardii Awustiraaliyaa qofatu hafe. Awustiraaliyaa fi tamtu hafe? Bahrain, UK, warra Dubaay. Warri Dubaay maqaa kana hedduu qaba. Egypt. Egypt jechuun warra duraan Qibxiyyoota jedhan. Qibxiyyoota. Maqaan isaanii aslitti Masrii waamuu wayya. Rabbiin Qur'aana keessatti Egypt jechuurra Masri jechuu caala. Rabbiinillee Qur'aana keessatti Masri jedhee dubbata. Qur'aana keessa biyyoota Rabbi maqaa dhahee dubbate keessaa takka Masriidha. Egypt hin jedhu. Sababni Egypt asliin isii fira Fir'awnaati. Fira Fir'awnaati. Fir'awna hortee isaaniiti. Qibxiyyoota jedhanii afaan isaanii addunyarraallee badu ammaaf addunyaa mana Dubbis isinii hime malee an afaan jaraa beekaami beeke. Ziixaa jedhaniin dhoqqee afaan Gibxiyootaatti. Gibxii fi Masriin seenatti gargara. Gargara seenatti. Gibxi jechuun gosa. Gosa, gosa tokko jechuu, gosa tokko maqaa biyyaatiin beekamte taarikh keessatti. Garuu Rabbiin Gibxi jedhee hin waamne, Qibxi jedhee hin waamne Qur'aana keessatti, biyya san Masri jedhee waame Rabbi. Nabi Muhammadillee Masri jedhanii waaman aleyhi salaatu wassalaam. Maashaa Allah. Baarakallahu fiikum. Ulfaadhaa, galatoomaa. Wanti jidduudhaan walillee bashannansiisuu, walilleen haasayuu isin gaafadhe, waan namni isin gaafate namaa deebiftanii, waan isin gaafattan Rabbi isinii haa deebisu. Ulfaadhaa, baarakallaahu fiikum. Qabxii yeroodhaan wal qabatu hamma ta'e tokko dubbadha jedheetiin ture, garuu ammatti guyyaa biroo yookiin bor galgala walitti deebi'uu wayya. Ammaaf hedduu qabxii namni hedduun dhagahuu barbaadufillee namni baay'een bakka jirutti wal gaha. Baay'ee miti jechuu miti, beeki, 800. 800 taa'ee na laalu jiru baay'ee miti jechuu miti. 800 miti, duniyaa kanarraa nama tokko walii galuun, namni tokko nama jaalatuun qabeenya. Namni tokko nama jaalachuun, nama tokko walii galuu danda'uun duniyaa tanarratti qabeenya, dandeettii Rabbi namaa kennu. Garuu 800 biyya ummata tokko sanuu osoo biyya ganda tokkoo ta'e nama ajaa'ibu. Gaa duniyaan guutuudha, amma duniyaa guutuun dhaggeeffatu jira jechuun danda'ama. Warri saba kiyyaa, warri afaan kiyyaa haasa'u dhagahuu jirtan jechuudha. Warri afaan kana fahamtan jechuudha. 800 ummata laafaa miti, ummata kabaja, ulfina, qabeenya, qabeenya, wallaahi qabeenya. Namni nama jaalatu, namni nama qaddaru, ulfina namaa qabu jiraachuun qabeenya kana caala hin jiru ardii tanarratti jechuudha. Maaliif jennaan, gaafa nama si jaalatu argatte, wanni ati jettullee fudhatama. Ergaan ati dabarsitullee hojiirra oola. Namni nama tuffaturraa waan dhagahuu jedha gootichi hayyichi Raayyaa Abbaa Maccaa, Rabbi isa haa tiksu. Namni nama tuffaturraa waan dhagahuu jedhe. Wallaahi. Tanaaf ulfina nam 800 jechuun laafaa miti. Ergaa biyya bakka adda addaa gahuu qabduudha qabxiinan kaasuu barbaadu. Insha Allah san guyyaa biroo ka walitti deebinu ta'a. Ammaaf du'aa walii goone. Duniyaa tana waan itti jirtu arguu jirtanii, ummata Falastiin, ummata Gazzaa, ummata dhiiga keenya, lafee teenya, aqiidaa teenya waan jar itti jedhan arguu jirtanii. Cinaa tokkoon ibiddi nu bobahullee, cinaa tokko bishaan nun naqe Rabbii guyyaa lamaan amma keessa jiru kana. Ulfinaa fi kabajni saafaa warqii irratti mana siin fidamu. Ulfinna siin kennamu. Ulfinni hadiyyaa miti, kennaa miti ulfinni. Gumaachitee qabsooftee fudhatta ulfina. Kabaja kee, bilisummaa, nasrii manatti namni saafaa warqiiti mana sii fidu hin jiru. Dhiiga kabajaa san, dhiirummaa onnee san kennitee dhayxee fudhatta warra abbaa haterraa jechuu, warra abbaa ulfina kee hate. Hedduu haasa'uulleen, qabxii kanarratti hedduu haasa'uulleen, akka jirruu fi bakka jirruuni haali nuuf hin mijatu. Guyyaa tokko akka itti haasofnullee qabnu, bakka itti haasofnullee argannu numa dhufaa. Kanaaf ummata Gazzaa, ummata Falastiin afaaniin galas.